الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kabajamtoota hordoftoota keenyaa fi obboleeyyan kiyya kan Islaamaa kan gola addunyaa hunda keessa tetteessanii na dhaga'uu fi na arkaa jirtan, nageenyi Rabbi isin biratti haa jiraatun jaa, isin irratti haa jiraatun jaa. Itti waan workiidhaatiin adda cinne xumureen gama keessummaan qabadhee isiniif dhufa. Wanni har'a irratti dubbachuu deemnu, share godhame warri dhuftan, wanni har'a irratti dubbachuu deemnu waa'ee kooronaati. Keessattuu kooroonaa yoo qabamte, namoonni biyyoota Arabaa jirtan, Araba gartee Arabni marfeen isin diran yookaan isin ajjeesan yookaan haakimoo dhaytan haakimatti ni ajjeesanii, olola kijibaa kan akkas jee haasawu san dhugaa ta'uu dhabuusaa namoota nama dhiifamaan isin gaafadha. Dhiifama mee, Rabbi haa tolchu, du'aa godhame. Mee networkiin akkuma na dide, du'aa godha. Du'aa kalaafikum. Dhimma koronaa, yoo biyyoota Arabaa keessatti yoo koronaan qabamte si diranii si ajjeesanii, hin dhaqinaa, mana yaalatti hin dhiyaatinaa juusan irrattis waa dubbachuu feena. Nama gartee saniif keessummaan qaba. Akkaan jira. Maal? Yaa obboleen, mee du'aa godha. Du'aa godha. Du'aa godha. Shabakaan networkiin na dide. Networkiin hedduu nama kore. Kanaaf nama saahibni kiyya sun isiniif hin gaggabaabsaa. Saahibni kiyya sanii ministeerri fayyaa namni isaa mana hakimaa inni dhaqe san tajaajila isaaf kenne suni koronaan qabamee nu bira jira, kanaaf inninis akka dhufu jechuudhaaniin dubbise. Laala, achirraan isin eegala, bakkuma reefutti dhaabirraayi. Sababa saniin anis gaarii faatuu keessa galee nama kana guyyaa takkaaf hojii turre. Nutis koronaan qabamne wanni jiru maatii daa'iman qabaa mana keessa hojii jira, hojii turre. Anis yaadda'uudha wajjin namni kuni innis nama gameessa, bakka mootummaan gartee itti kootteetu san dhaqeetiin if waan jiru san muratee ka'e jechuudha. Akkasittiin gama gartee isaaniif akka dhufanii fuudhan. Jeenii dhufanii karaa irratti gabbaasinaan jedhanii, karaa irratti gabbaasee, mootummaan dhuftee fuutee, guyyaa 17 boodaan har'a dhufee na bira jira jechuudha. Guyyaa dhiifama. Kanaaf seenaa, mee seenaa. Kanaaf ajaa'iba dhageessanii, keessummaan kiyyaa mootummaan koronaan shakkamee dafii erginaan jedhanii na biroo koronaa hedduu egaa wanni Rabbiin fidin hin dhuftu waan jutti, waan isallee warri ministeera fayyaa yookaan wizaaratu sihaan makiinaa ergitee mana hakimaa deemee mustashfaa turee, guyyaa 17 booda kaleessa nagayaan asit deebi'e jechuudha. Anis hanga inni waan namatti isin himne, maaliif namni naaf yaaddawa, anaafuu rifata waan ta'eef, nama tokkotti osoo hin himiniin arraan tana mudannoo tana baase. Mudannoo tana wanni hin baaseef waan biraatii miti. Nama dhukkuba koronaatiin shakkame akka waan mootummaan biyya kanaa yookaan ajjeesu, marfeen diree ajjeesu, akkasitti waan haasamu tokko jira. Inni sun dhugaa akka hin taane, maqallee mootummaa kana maqaa balleessulleedha. Kanaaf dhimmi sun akka soba ta'ee fi dhugaa jiru. Namni dhukkubaa yoo qabame sodaachuun irra hin jiraatu. Dhukkuba san yoo irratti arke gama tajaajila fayyaa san, maaliif yoo dhukkubni sun dhukkuba hamaadha, hafuura nama qaba, hafuura namtolchee saniin hanga tokko si tajaajilan. Lammaffaa, dhukkuboota biraa qaama keessa si jiru ka silaa sababa dhukkubni kun si dhufeen. Muka jiga qottoo hedduu jedhanii sirratti as deebi'ee si miidhu irratti tajaajila argatta jechuudha. Kanaaf mana haakimaa takka mana yaalaa dheessuu irratti waan gorfamee jira nama keenya. Yooniif mana gartee dhukkuba qabaachuu, dhukkuba koronaatiin qabamtan if hin himinaa, mootummatti hin dhaqinaa, mana yaalaa hin dhaqinaa waan jedhamee haasawame tokko jira. Inni sun marfeen nama ajjeesan, eenyu ajjeesan, nama ajjeesan sana as fidu. Intala akkanaa takka yookaan gurbaa akkanaa tokko, mucaa akkanaa tokko gaafa akkanaa. Ani Saudi Arabiyaa Riyaadiin jira, namni ayisii jirtettee na gaafatte, Saudi Arabiyaa Riyaadiin jira, ganda gartee Oromoon qubattu Manfuuhaa jedhan san achi jira. Kanaafi obboleessa keenya kana isarraa baruuf isumarraa inni na bira dhufee, nama isaa wajjin nama mana haakimatti inni bira dhaqe santu qabame waan ta'eef haa dhufuu jette mootummaan. Makiinarra kaa'i, nuti hoo nutilleen anilleen deemuudhaaf qophiin ture. Anaas maatii tiyya, mucaa kiyyaas, warra kiyyaas, nama biraa takkaa dubartiin biraa nu bira nam afur taanee ni dhufnaan jeen, isin hin dhufinaa, yoo inni qoratamee dhukkubni irra argame achi boodan isin dhuftan nuun jedhan. Warri gartee ministeera fayyaa sun achirra isa ergee eeggachaa ture, innillee guyyaa jalqabaa bilbilli isaa shaana duraa fixee jira. Ifaa jira, waa xiqqoo dubbisee achi boodallee duraa fixee guyyaa 17 kana wal harkachuu hin dandeenye. Guyyaa 17 boodaan kaleessa bahee as jira. Kanaaf dhimma bal'inaan tajaajilli mootummaan achi keessatti bakkatti nama tursiisan bakka tursiisaa jira. Bakkatti namoota shakkame tursiisanii itti qorannaa irra geggeessan. Qorannaa yaalii dhukkuba qabaachuu fi qabaachuu dhabaa irratti geggeessanii jira. Iddoo tursiisaa sanitti dhuguma akkuma jedhani nama lammii isaanii hin taane, akka nama lammii Itoophiyaa kana marfeen dhugumaan diranii ajjeesanii. Dubbiin sun dhuguma isarraa wajji baranna. Kanaaf obboleessi kiyyaa yookiin keessummaan kiyya kan guyyaa 17 dura na bira dhufe koronaan shakkamee gara mana yaalaa deemee, anillee yaaddoon eegaa ture, alhamdulillah naga ta'uudhaan asitti deebi'ee jira, na bira jira. Isarraa dhageessanii waan tahe jalqabarraa qabee hanga dhumatti kanuuf nuuf himu ta'a, isumarraa akka dhageessaniin isin afeera. Hayya, keessummaa kiyyatti fufi. Waa duraan dursee salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Eenyu jedhamta? Maqaa keetirraa jalqabna. Maqaan koo Ajiibuu Abdulhaakim jedhama. Eessa dhalatte? Godina Jimmaa, aanaa Saxxammaan jedhama. Aanaa Saxxa, godina Jimmaa dhalatte. Saxxammaa kan dhaladhe. Suudi Arabiyaa dhufte. Suudi Arabiyaa dhufuun kan koosii zabanuu adii. Waa baatii 8. Duraanii dhukkuba na dhukkubsadhee, bakka dhukkubsadhee haakimii Alfalaa jedhamu wayin dhaqe. Alfalaa. Riyaaduma kana keessa jira. Achi dhaqee hojjettoonni achi keessaa kun, achi keessaa kan waraqaa barreessee namaa kennu tokko dhukkuba koronaa kanaan qabamee jira. Laazima atis dhuftee qoratamuu qabda naan jedhanii. Hayyeetti fufi. Natti Hayyeetti fufi. Rakkoo miti. Natti bilbilanii jennaan achumaan ga'anis qoratamuun jibbu qoratamuu achumaan nan dhaqee. Nan dhaqee jedhu bakka mustashifaa gaafan dura dhaqu miti. Mustashifaan sun bakka biraati inni kun. Xarafuu bakka daarichaa Riyaadii irra malee Riyaadiin keessa iyyuu miti, fagoodha bootaan kun. Achi guddaa fooqaa darajaa 15 wayiin ta'a. Seera ni qabda, iqaamaa ni qabda. Iqaamaan qabu ani. Iqaamaa sin gaafanne. Iqaamaan waan kanaan jirtu. Iqaamaan gaafatan. Nuti nama 500 keenya. Suudiinis jira, Paakistaaniinis jira. Namni gisee sana mustashifaa sana dhaqe hundinuu namni tokko namni hafe hin jiru. Wajjiniin dhannee ennaa dhannee nu adda keenyatti qabanii oowwina qaama keenyaa ilaalanii achumaan keessanii kifilii qopha qophaatti kifilii tokko tokkotti nu galchanii. Kifilii kanatti ennaa nu galchan kifiliin kun baay'ee bareedaadha. Ammuma namni tokko mana namni kireeffatu tokko oli malee kanaa gadi miti. Hammaama qabaa, televiziyoonni qabaa, teelee rakkoo jiru, teelee mana hammaamaa keessa jira, bakka ciisichaa Mana jira. fincaanii jechuudha. Mana fincaanii. Hayyeetti fufi. Kanaanii dhannee bakka sa'aatii nu nama 500 wayii. Mana bakka sana wanti mana kireeffatame sana wanti kabbabee eegu jawwaazota. Itti fufi. Shabakaan hojjete. Itti hojjete, itti fufi. Kanaanii achi dhannee nuti gaa marammaramuu gaa eenyuun ani jibbu akka mataa kootittani marammaramuu ilaalamuun waan gaariidha. Amma wanni ati si dhayxeef koronaan namtichaa ati mana hakimatti si waraqaa kan kee maal maal si godhe kana, namticha mana yaalatti wal qunnamtan kana koronaan qabe, kanaaf ati si qabuun oolu, koottuu mootummaan sin jette jechuudha. Akkana naan jedhanii. Hin sodaanne. Ani gaa baay'ee sodaa rifadhe gaa kana naan jedhamu baay'ee rifadheedhaan. Namni kun nama dura wal quunname fayitu qabameetuma jennaani natti bilbilanii jedhee baay'ee rifadhe ofii kootiyyuu. Achiin dhannee Suudiinis inuma jira, Paakistaaniinis hin jira, Itoophiyaan illee garuu ijoollee Amaaraa wayiitii fi dhalaa Amaaraa wayii tokko jiru. Itoophiyaan walumaan nama sadii wayii. Hundinuu irra caalaan isaa Suudiidhuma irra caalaatti. Nu nama 500 geenya bakka dhannee bakka manni fanduqa guddaadha. Dhannee bakka kifiliinuma quba qubaatti hidhamne. Hoteela guddaa jechuudha. Hoteela guddaa. Achitti hidhamne. Isin hidhammu iddoo tajaajilaa isinii kennan. Bakkuma tajaajilaa hidhaan hin jiru. Hidhaan oluma galuu manuma sana keessa teenya hin deemnu. Namaa waliin quunnamnu jechuudha malee hidhaan tokko wanti hidhaan biraa tokko hin jiru. Kanaanii achi turree gizee dhannoo waan sana meeshaa qowwina qaamaa sanaan nu ilaalaniiru. Haloo, itti fufi. Sana booda guyyaa 2 booddee ammas nu marammaranii nu ilaalanii Waan biraa qabdu? Kanaanii waa tokko rakkoon biraa rakkoo tokko gaa nu gaa yaaddoodhumaa dhukkubaa wanti kun akkamiti nama nu wajjiniin gizee sana mustashifaa dhaqetu qabamee jennaanii nu waamanii baay'ee yaaddoomne. Guyyaa sana nun ilaalle, guyyaa sana gaa hawwina qaama keenyaatuma ilaalanii ol nu galchanii mana kifilumatti nu naqani. Sana booda guyyaa 2 booddee nu marammaranii sirriitti nama lama lamaan lama lamaan liiftiidhaan gadi nu buusanii nu marammaranii nu ilaalanii sana booda ol nu deebisanii bakka ammas guyyaa Amma yeroo isin akkasi maraammaran kana kophatti wanni gartee lammii Suudiitii godhan, lammii Suudii isin miidhan maaltu jira? Wanti tokko hin jiru. Wanti Suudiidhaa dhiyaatu tokko nuufis isinuma dhiyaata. Rakkoo jiru nyaatarraa ammoo gosa barbaanne teelee sana zeeroo itti rukunne, zeeroo rukutanii jennaan silkii jaraa waama. Waan nyaatarraa gosa ajomte. Maalirraa ajomtaa? Waan dhugdu, waan nyaatu. Waan nyaattu, waan dhugdurraa. Ruuza moo paastaa feeta? Qulqullinis ni jira. Manni qulqullii? Abeet, qulqullinis baay'eedha ni jira. Irraa gosa kan feetu jedhanii. Foon irraa gosa kan feetu. Lama feetu moo dujaaja feetu moo foon gosa feetan irraa himadha. Jedhanii jechuudha kuduraaleen dhufaa. Guyyaa 10 achitti hidhamnee bakka jawaazonni eeguu sanatti. Achirraa booddee isin shakkii malee waa tokko. Amma yeroo guyyaa dura dhayxan si maramaranii? Nama uwwina qaamaa ilaalama nama marammarre. Guyyaa dura dhayxee? Guyyaa reef dhaqu. Guyyaa yeroo jalqaba gaafa na biraa deemtee dhayxu sanii oowwina qaamaa si ilaalan. Uwwina qaamaa ta'e. Achi boodaan? Achi booda guyyaa 2 oolanii nama marammaran. Nama marammaranii ilaalanii nagaadha achumaan eega jedhanii ilaalanii eegan ol deebi'ee gubbaa kootti ol deebi'ee booddee bilbileen gaafadhe doktora. Akkamii akkamii dhukkubni kun irratti argameera maali jennaan, laa nagaadha. Alhamdulillah, nagaadha, waa tokko dhukkuba hin qabdu naan jedhe. Nagaa keeti naan jedhe. Achiin amma mama turaa jennaan, laazima nu guyyaa 14 sii lakkoofne akka nutti kennamtanii kaafnee lakkoofne nu guyyaa 14 booddee malee gadi isin hin dhiibnu. Marraa lama ilaalamuu qabda naan jedhe. Achii sana booda guyyaa ammas gaafa guyyaa 10 ilaalamne. Gaafa guyyaa 10 ilaalamne ammas nagaa jedhani. Nagaa jedhanii bakka sanarraa nama biraa wayii nama immoo shakkamaa. Biraa fidan haaraya. Haaraa. Kan biraa dhufaadha, isin bakka biraa dhaqaadhanii, bakka sana immoo mana hoteela sana immoo muruura ta'e, bakka muruuraa fi shoortaa. Achi immoo nu geessani. Achi nu geessanii guyyaa 7 immoo achi nu tursanii, guyyaa 7 gaafa 14 ammas nu laalan. Gaafa 14 ammas nuyi guyyaa 14 oole, ammas nu marammaranii nu laalanii, ammas nagaadha, waraqaa isinii baafnaa, bakka hin deemtu, waa tokko nagaa keessanii. Iqaamaa inuma isin gaafan. Waan iqaamaan jiru. Nan gaafadhe si gaashe hortaa sanas immoo jarmu ta'uu eenyu sana nan gaafadhe, doktora sana. Maal jettee gaafatte? Booddee kana innaa sana booddee goseenii ilaalamee fayye booda yoo nagaa ta'e akkam na gootu, na galchitu moo na hiitu moo ganna dhiiftuun jedheeni. Waa tokko jawaazonnoo kunoo jira, shoortaanoo kunoo kabbabee jira, akkamii wanti kun jedheen gaafadhe. Jennaan jarri namni koroonaa qabu minalbaata dhufeetuma akka kanaan nama kanatti ol hin seeniniidhaaf nama kana eegu, nama eegu malee jarri nama qabuudhaas hin jiranu. Namni nama qabu hin jiru. Waa tokko isa kana yaaddini, ati gaafa mirkaneeffatte nagummaan kee mirkaan gadhiifamta jedhe. Yaaddomne na laalanii jedhan, bakka ganna dhiisaniiru. Guyyaa 17 booda gadi dhiisan. Guyyaa 17 booddee ganna dhiisani. Tayyib, amma olola tokko ture. Ololli turre kuni maali? Nama koronaan qabame, yoo koronaan qabamte mootummaan si ajjeesaa, marfeen si diree si ajjeesaa, ijoolleen teenya akkanaa jettanii mana mootummatti hin dhiyaatinaadha, bakka tajaajilli isaan isinii kennan hin jiranii jedhanii sodaachisan. Sodaachisee san uummata keenyaan maal dhaamta? Uummata keenya kaa gartee dubbiin sun dhugaadha takka ta lammadaa namoonni if shakkan dhaqanii if halaalan jettamu, if laalanii tajaajila barbaachisu haa harkatan jettamu, sodaatanii mana keessa dhokatanii yookaan dhukkuba dhoyfatanii namaan haa faalan jetta? Maa dhaqanii ilaalamuu qabu malee. Waa tokko shakkii tokko malee jechuun waan tokkoof shakkanii jennaan an dhaqanii kakkootti ilaalamuu qabu hin jedhan. Maaliif wanti sodaatan tokko hin jiru. Qixxa qaamaatiinis rakkoon tokko hin jiru, namni qaamaa nama gaafatu hin jiru. Qixxa lilmee waraanamuunis immoo wanti tokko hin jiru. Suudiidhaan kifiluma kifilii jirra malee hojjumaan hidhamne jirra. Lammiin biyyaatiif isin garaagarummaan qabdan. Waa tokko wanti dhufu nu wajjiniin jarree baangaalii fidaa, baangaaliin naa fidu, eenyu kanarra nama siree kanarra naqanii fidu. Hundaafuu kifiliima kifilii quxurii qaba quxurii. Lakkoofsa mana isaa. Lakkoofsa mana sanaa irratti barreessuu malee nyaanni wanti tokko wanta adda bahee dhufu hin jiru. Jara wanti suudiidhaa dhufu nuufis hin dhufa. Waa tokko wanta adda bahu, adda nu baasu tokko hin jiru. Namni mallattoo ofirra gartan hin sodaatinaadha. Namni shakkii ofirraa qabu tokko, namni waa of shakkee jiru dhaqee of ilaalu hin jiran. Mootummaan waan maata akkas hin godhu. Waa tokko. Iqaamaa yoo hin qabaannes. Iqaamaa qabaatan nu dabalus namni iqaamaa gaafatu. Qabdu. Ani qaamaan qabu. Itti kootiin qabu. Mootummaa bira itti guyyaa 17 si tajaajiluu hin Mushaaraa kaffalee hin finneen ammallee. Kan warra mushaaraa irraa na buuse birrii 4500 na dhufee bu'e. Ammallee kaffalee hin finneen. Adeen gadda haaraa amma dhufte. Amna haaraadha ofii. Kanaani waa tokko gitta kanaa wanti sodaatan hin jiru. Gitti lilmee waraananii dur ajjeefamuu hin jiru. Ololli akkasii sun soba jechuudha. Soba dhugaarraa fagooti kun. Kijiba. Namni kabajaayyuu qaba bareechee achitti. Wallaahi bareechee akkamitti kabajama. Kabajamtoota hordoftoota keenya, insha Allah ka wajjin jirru kuni keenya. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Sheekh Ziyaad, masha Allah, tabarakallah. Maal seetan, obboleessa keenya kana ani na bira dhufe, akka dhufee na bira bulee mootummaan lakkoofsa bilbila isarra bilbilanii dhukkuba qabduun mana hakimaatti ati dhukkuba koronaatiin qabameef, kanaaf lakkoofsi kan kee achi katabamee jira, atis koottu if ilaali jedhaniini deemee guyyaa 17, guyyaa 17f, silaa guyyaa 14 jedhaniimi, guyyaa 17f mana hakimaa ture, mana tajaajilaa san ture. Mootummaan tajaajila gayaa kennitee fi nyaataa dhugaatii waan inni barbaade hunda kennanii fi dhukkuba irraa bilisa ta'uu isaa egaa harkan boodaan seera iqaamaa osoo hin gaafatin. Ani xabaan namticha yeroon dubbisu akkana haa dhufuu naan jedhe namtichi ministeerri fayyaa takkaa wizaara sihaan jechuudha. Gaafa wizaara sihaan haa dhufuu naan jiru, mucaan kun tokkoffaa seera hin qabu hin jeen. Lammaffaa makiinaatti hin deemuu hin qabu, leemuzinilleen. Maaliin dhufaa jennaan, nuutu dhufee fuudhaa naan jedhe. Seera akkan nuti waa'ee seeraa nu laalchisuu naan jedhe. Waa'ee seeraa nu laalchisu, yaalamuu qabaa. Dhufanii seeran qabuu sanis beekanii dhufanii fuudhanii tajaajilanii makiinaa yaammadhu jedhaniin. Makiinaa yaammadhu, makiinaan deemuu hin danda'u ni beektani. Hayyama san, hayyama makiinaa isa fuutu, lakkoofsa bilbila keetiitii fi lakkoofsa makiinaa keetii ergi jedhaniitiin gaafatanii nama isa dhufee isa fuudhu san. Jammaree. Kanaafi Ammoo geengessaa. Tajaajila makiinallee akka harkatu makiinaa isa fuudhu, isa dhufee fuudhuuf tasriiha ergan jechuudha. Seeran qabu namni kun. Kanaafi oduun marfeen nama diran, nama dhukkuba kanaan qabame takkaa'u shakkame mootummaan biyya tanaa marfee kun olola. Mootummaan biraatu, mootummaan kun mootummaa islaamaatiif namni tajaajilu doktorra jiru islaama bara. Lubbuun namaa takka kabajaa qabdi ilma namaa birattis, islaama birattis. Kanaaf olola kun. Kanaaf namni keenya, namni dhukkuba ofirratti shakke, wanni takka seeraas qabaattanii dhiistanii, iqaamaa qabdanii hin qabdanii, wanni isin laalu hin jiru. Obboleessi keenya kun guyyaa 17 achi taa'ee tajaajila gayaa fudhatee dhukkubarraa bilisaa, dhukkuba hin qabdu jedhaniini kunoo dhufee na bira jira jechuudha. Na bira anaa asii geggeesse, asin na bira deebi'ee jechuudha obboleessi kiyya kuni. Kan teenya dhukkuba hamaa kanarraa rabbi isin haa tiisu. Yoo akka tasaa isin wartee waan mallattoo ofirra galu sodaatina. Wanni isin hin jiru. Hin sodaatina. Wanni isin irra gahu hin jiru. Yoo mallattoo ofirra gartan namaan teessanii namaan hin faalinaa, addatti iddoo tajaajilatti bahaadha. Tajaajila gayaa akka harkattan isiniin jennaa. Dubbiin nama ajjeesan, nama marfee jedhan olola sobaa, soba dhugarraa fagaatee haa fiduu. Nama marfeen ajjeefame obboleettii tiyya jee kakkana jiru kun takka obboleettii tiyya, takka abaluu abaluuti. Maqaa isiitiin beeka jee maqaa isii, haadha isii, abbaa isii kijiba dhiisuun, kijibni hin dalagu bara amma yeroo amma jirru kana tayyuu ol bahee kan waa beekumsaa nuti eeynu. Ijoolleen biyya arabaa jirtan, mootummaan marfee nama dirtii, nama ajjeefti. Eenyu ajjeefame? Eenyu dhageessan? Intala takka, takkaa gurbaa tokko kan mana arabarraa takka dhukkuba kanaan qabamee haakima dhaqee ajjeefame nama tokko mee eenyu dhageessan? Hin jiru jechuudha. Kun hundinuu soba jechuudha. Kanaaf kana sodaadhaaf yoo akka tasaa amma akka safaaraatu hima jedhanii dhagayetti nama 10 ol lammiin Itoophiyaa namoota amma qabaman kana keessa nama 10 ol ni jira jedha. Namni qabame ni jira. Hattaas har'allee manfu'aa keessa namoonni gartee dhukkuba kanaan qabamanii fuudhan akka jiranidha kan inni irra dhagaye. Kanaaf dhaqanii tajaajila harkifatanii dhukkuba kanaan qabamte jechuun duute jechuu miti. Duute jechuu miti. Wanni nu yaachisuu qabu dhukkuba kanaa miti. Waan dhukkubni kun nama fidu. Guddaan sani. Wanni dhukkubni fidu maali? Duutee jannata dhabu. Warra azaabaaf haa ta'u. Saniifaaf yaadda'u. Kanaaf wanni fardeeysee isinitti himu, isinitti dhaammadhu, obboleeyyan kiyya kan islaamaa, dhukkuba irraa rabbi isin haa eegu. Hanga dandeessan of eegaa. Sanirraa kanaaf yoo waan mallattoo ofirra gartan, keessatti warri biyyoota arabaa jirtan, oduun je'amte dhugaa miti. Iqaamaa qabaattee dhiistee, obboleessi kiyya kun iqaamaa hin qabu. Eega dhufe kunoo maallaqa namni narraa kafale ifirraan kafalee finnee je. Maallaqa namni irraa kafalee karaa Yamaniin ittiin dhufe ifirraa kafalee hin finnee je obboleessi kun. Dheengadda dhufe yaani namticha ministeera fayyaa ka dawwale san afaan wallaalaaf itti na kaase, waan inni jiru wallaalimee nama kana dubbisinaan je. Sigalee haaree jechuu isaa agarsiisa. Akkasin dhaqee guyyaa 17 tajaajila kennanii fi hoggaa achirraa deebullee makiinaa isa fuutee bakka barbaade geessitu tasriyaa kennitee mootummaan. Tasriyaa kennitee fi tasriyaa san qabatee bakka taftiishaa takkaa'u, bakka gartee fattashaa jirtu, bakka fattashaa hundarratti waraqaa tana dura qabaa ilaasii galgala asin na fidee galgala kalee galgala na bira dhufe jechuudha. Kanaaf obboleeyyan kiyya, hin sodaatinaa. Warri gartee shamarraniitis warri dhiiraatis bakka dalagaa jirtan, rabbi isin haa eegu, hamtuu rabbi isin irraa qabu. Yoo mallattoo ofirra gartan wanni dhokattaniif hin jirtu, wanni sodaattaniif hin jirtu. Oduun gartee marfeen nama diran, marfeen nama ajjeesan jedhamtee odeeffamtu oduu dhugarraa fagooti. Oduu kijibaati, sobaa, ka dhuga as baasu. Intala abaluu abaluu takka gurbaa abaluu abaluu takka natti marfeen ajjeesan jee as baasu. Kijibni hin dalagu. Kanaaf kijiba akkasirraa fagaa gartee kijiba akkasii gurra kennuuf dhabne yoo waa firra gara shakkii dhiifne tajaajila garaa fudhattee deebite jechuudha. Kanaaf kanuma isiniin jennaa, Rabbi hamtuu isinirraa qabu. Kanatti aansuun baga jala bultii Ramadaanaatiin Rabbi nu ga'e. Ramadaannilleen haga ammaa baatiin argamuun waan mirkanaa hin qabu. Kanaaf guyyaan har'aa boru 30n keenya guuttanneetuma kan galgala boruu soomana ka iftaan hiinu ta'a. Insha Allah warra nagaan fuudhee nagaan xumuru Rabbi nu haa godhu. Dhukkuba kanaas seensa Ramadaanaa kanarratti Rabbi nurraa haa cufu. Nagaan Rabbi taraawitti masiida Rabbi nu haa dachaasu. Jama'aa fi juma'aa keenya Rabbi nu haa dachaasu. Jireenya keenya kan dhaabbataa duraan, jireenya keenya idilee duraan dalagannutti Rabbi nagaan nu haa dachaasu. Dhukkuba kanaas dhukkuba diliidhaaf nu dhufee, wanni nu dhufeef dilii teenya, waan biraatii miti. Ergama qabaa, ergaa inni qabe san, ergaa inni qabu suni hagammaa addunyaan numa iyyite malee ergaa isaan hubanne. Ergaan isaa liyaquula lana kuffu ani dhulm, nama zallamurraa if qaba nuun jechuuf dhufe. Liyuqaala lana kuffu ani zina, zinarraa if dhoorka, sagaggaalummaan dalaginaa nuun jechuudhaaf dhufe. Dhukkubni kuni ammoo addunyaan amma wanni isiin dhukkuba kanarraa dhiiroo yoom dhukkubni kun nurraa dhaabbatee sagaggaalummaa teenya dachaanaa qalbiin achi jirti. Wanni inni barbaadu, dhukkubni kun guddaa, wanni inni barbaadu zulmii dhiisa ni dhiisnaaf nuti murachuu barbaachisa. Zinaa dhiisa, zinaa dhiisuu murachuu nu barbaachisa. Waan dhufeef ikkana. Badii guddatee badii tanarraa dhaabba, la'allahum yatadarra'uun. Irraa deebi'a, harka kenna jechuuf dhufe. Isa kana immoo ammallee addunyaan katti jirtu natti hin fakkaanne. Ammallee addunyaan kanaaf akka waan qophii natti hin fakkaanne. Akka waan yoo Rabbi nuuf fedhe wiluma farshoo teenya dachaannaa, mana farshoo kan nurraa cufame ganumatti deebi'annaa, Rabbi nurraa dhaabbatee, dhukkubni kun nurraa dhaabbateeti mana farshoo keenya deebi'annaa, dhukkubni kun nurraa dhaabbateeti mana gumnatti deebinaa, dhukkubni kun nurraa dhaabbateeti walit dachaanee badii dalaynaa akka waan juuti ammallee namni. Garuu hadafni takka kaayyoon dhukkubni kun dhufe burqaa farshoo akkuma amma goyse kanatti ni haa dhabamsiisuudha. Burqaa badii mana bashannanaa, mana ragadaa, mana sirbaa, mana badii akkuma amma cuccufe kanatti cufee dhabamsiisuudha. Garuu ammallee addunyaan akka waan dhukkubni kun nurraa deebi'eeti mana ragadaa keenyatti waliin deebinaa, guyya tokkottuma walitti deebinaa akka waan jechaa jiraniiti. Kanaaf Rabbi nu haa baasu, nuus warra, waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu, warra nagayaan balaa tana jalaa nagaya bahee gamasatti dacha'ee qalbii qulqulliin gama Rabbii deebi'ee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala mana lamaanitti nagaya baasee Rabbi nu haa godhu. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. Namaatii fi rakkoon dhalatti. Wamaa nursilu bil aayaati illaa takhwiifaa jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Ittiin isin sodaachisuu fi erginu jedhe. Ergee nutis nama dhugaan sodaatu Rabbi haa godhu. Warra zulmii zulmiirraa warra dhaabbatu Rabbi haa godhu. Warra waa hatu, warra waa balleessu, haqa namaa saamu, warra san irraa dachuu Rabbi haa godhu. Insha Allah dhaamsi keenya irraa kanuma fakkaata. Obboleeyyan keenya, balaa koronaa irraa nagaan haa baasu. Ramadaanaas warra nagaan soomanee nagayaan baafatu Rabbi nu haa godhu. Kabaranaa kabara hedduu, kulla caam wa antum. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.